Hajaa isinirraa qabu haya. Arraboodallee nan beektu sillee hin beeku. Maasalaama. Samir? Samir? Shakespeare? Abu politikaan fedhu. Yaa Hannaan hin fedhu ani kubbaa. Ibroo agartee. Liqiin irraa qaba. Aboo narraa dhiisikaa Shakespeare narraa dhiisikaa. Aboo koo maali si barbaadu jiraan. Barkaar shuba dhibba takkaa bar. Waanuma xiqqoo takka kalee bar kan irraa fuudhan turre. Ono sarmaan hojii daami ganaan hojii galu ta'e. Kalee bar kalee bar kalee fuudhe. Kalee fuudhe. حبيبتي حبيبتي محمود درويش ما جالنا كذي من ما وكم جالنا أبوي قلت خانتي هدراخي برو سفينة أبس أبس أو كارت كارت يا ابن كارت يا ابن تبي ما أقول أقول يا ابن ما عندي تبي هذا أنا سيقول ما لي مرة سيقول ها؟ لي مرة تيجا لي تيجا أبوه سيقول أيوة تي ما ده أبوه سيقول أول بينا ساي دبينا هنا مرة كذا سمنا والما قلت على أنا يوتيوب تي سينباسي ديمو سينباسي رجعتي مساي ديمو هويا لما كنا خبري مواليد جان تبير ربنا ما لي قاموا دي كنا كنا زي خلينا أتذكر من لا تعمل لي ما لي سيني قال هاي ذي هي ناجرة توكا ولا كذا قاموا بدينا سيبي توكا إن شاء الله ها فسبقة فسبقني ما اليوم يا فيسبوك يا بابو أبو تسني ركنا قبل كنا لا ديك لا تما ويا شا حبيبي بنا هيا حبيبي شكسبير شكسبير مال مال يا سد أبا كم يسال لايك في شير كوني بار تربان كنا كنا إرسي جرا كم يسال لايك في شير هاسون دورا فيسبوك ونجامو مال مارك زوكربرج نما جامو درجة جي سامس صدوم يويت فيسبوك هنا أبو إيه قلتك كنا سنقافني لايك في شير سنقافني موبايل جتون مارتين كوبر نما جامو بركو أسجل تربات موتا خيسا موبايل يرو دلاتي في موت أبو هاسوا فندن دو كان أما قبيتين واني كبا سوبر بعد مالي أكنت ولين ديمز هاسوني قداماتي وبليزتي لا أبيكم سنفيتن يا كنولا لايك في شير خياسن دي فدي بر على بيتين فوتو أكان غدو غدي أسفيدلال فوتوشوب إديت أجا إبا كان غدي غلان الريدوا مغالا في تجرا qaamni dhimma ilaallatu hatattamaan furmaata itti kennuu qabaa jeetiin poosti godhee daqiiqaa 30 keessatti laayikii 400 tabe akka keetitti haasawaa qofa seete. Biyya shoorar keessaa oduu sabaatiin biyya shoorar keessaa naan adda adda. Kun haasawaa keetti bara. Dalagaanis garis hojiidhaan. Nama akka keessanii haa oduu sobaa raabsu kanaan biitii badu jirti. Haramaaf hojiin si garsiitu. Rakkoon teessan maali qoy biitii shoorarkaa jirtii bara. وربي رحمتي سنيامو الرودي فنو جاي جرى قالل صايب Ibrahim mucaan kun akkamis salaatata? Maal ta'e? Sa mucaa kana nagartu akkatti jiru asad. Gabaasa eenyutuutu gabaasaaf yoo waan akkanaa hin goone. Duuba ta'us gabaasa fake newsii gabaasu jecha ija akka facaasee salaata rabbii balleessa. Awwa durumarraa qaba amala kana dhiisi mucaa. Fuula rabbii dhaabbachuu jiraami qoy isin warri mana kanaa rakkoon teessan maal? Barumsa narraan fudhattan shari'aan dhageessan akkami qoy rakkoon teessan? Beena dhiisan tanarraa. Dhimma tokkoof hin bar Suuriyaa deemee dhukaasninis deemu jira beetee. Oh no! Oh, Shakespeare maali? Shakespeare? Oh, Shakespeare? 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 Lalaali dura, lalaali. Oh, hattuu miti mana jirraa maal godhu deemta? Galgalaa bara. Galgalaa ibsa ejjennoo kana eessa? Walgahii. Dhaabbatu. Hirriba irraa kaate mana jirra. Dura Naapooliyoon Boonaapaarti ni beektaa? Aboo an fiifuu asuu xiyyaaraan rabbashteetiti nurraa rafi deemtiti. Bunaati yaraan rabbashte. Naapooliyoon dargaggeessa irratti. Shakespeare. Dhaggeeffadhu. Aboo maal isa gamu lamaan hiraar nu godhan ijoolleen tun. Akkumatti raasu. Natti azaanu azaanu. Azaanu duraatii bara halkan guutuu akkanumatti haasoomu. Aboo wayin isin himeedha Shakespeare dhukkeena kaasee ibsa ejjennootiin kan na jee hiraar nu godhe gaafa ija. Sandii simee amma aboo har'a wanti qamaanus hin qabnu gabbeetiin carraaqadha. Mee namni nu wajjin gabbee carraaqatu hin jiru? Awwaana hojii carraaqataa dhumdeem jaartii fi ilmaan kiyyaa masruufaaf na eeggachuu jiranii billaa aleek. Eessatti deemna beetee sana? Dukkaanuma deemtaa liqeeffachuuf. Shakespeare? Qoome tanneen tana itti fiisi hoo ajajabdu fiinsi barbaada wanta gaggabaaneeti. Hajaa kitaaba dubbisuu caaltuu jira. Qoome irra dhiisatti sanii ajajabdu jira. Pilaatoon waa'ee kitaaba irraa waan jiru osoo beektanii akkana. Gammaddee dhufta koo. Asad naa kitaaba dubbisuu jiru na kaastu kun amma tolfadhee gabbee maana yaa. Sanitti deebita kootu gabbaanee carraaqanna. Ahaa. Akka gaafa dhiyootti niin hafa jettee taaksii keessa na dhiisisu. Sadii amma dhayineetuma akkuma kiyya fudhadhee ol deebi'a. Akkamii akka ta'e fudhatta tumteeti moo jirteeti moo Naapooliyoon Boonaapaarti nama jireenya akka kanaa. Dhagee taasisuu duraafee jira. Taarikii yoon baranne dhaloonni Rakkinaan qabu tasgabbaa'ee zamanni ammaa zamana sammuuti. Dhayinee Dura maal si haa godhu? Ati rakkinaan qabu akkuma amala keessanitti dhayitee nama haasuu taate jal jettee. Sabboona sabboona awwaaqaalii nama akkami habibi nagayaami numa jirtaas maashaallah aboo akkumaan waadaa siiseen sanitti qaalii namaa hayyuu namaa filosoofii adda addaa kana dubbisee addunyaa kana yeroo dhiyoodhaaf deeban deemtuuf si fidetti hin jiru. Saniifuu ati wanni sirraa eegamu isuma qofa dhageeffadhu kun dhufii. Boo maali maali ati rakkoon ta'e? Maali ogeeyyii fayyaatiif tuffii qabda? Maali qotaan akka waliin poosuun? Hawaasaaf nama akkam naaf dubbisa? Qulqullina eeggattu? Har'a guyyaa haasawtuu miti bara habiibati. Guyyaa beekumsa fudhatu nama hayyuuti bara. Maali rakkoon ta'e? Ammas sambuusaa fi biskuuta fa'aa lafa darbita. Hawaasa keenya keessa hongee dabre namni biyya tubbisee nyaatee dhuguu hin danda'u biyya tana keessa ati wanna isaa goota. Maali rakkoon ta'e? Hongee 1977 ni irraanfatte. Dhaloonni kun seenaa irraa yoo baranne akkamitti jijjiirama qoye? Awoo seenaan anis waa information ana seenuu. Seenaa fedhu Maali siyaasa wayii? Information moo? Haya, quba qabdaati dubbii kaleessa. Kaleessa. Lammiin ta'e. Guyyuudha. Halee isaanii fa'aa fuudhan. Akka qabaman ammaa amma jechuun lammiin teenya sun. Rakkoon lammii teenya akkamii hidhamuu turan quba qabdaatidha. Asii isin garsiisa lammiin teenya akkitti hidhamuu ture. Wayi lammiin biyyaa. Ejjee akka hidhamaa turan kunoo. Hawaasni keenya akka hidhamu ollee koo lammii teenya qaandaa jedhe ollee. Ollee ol fuudhe ma. Akka dhoomaa turan. Oroodhaan gurra kanaa kanatti micciirama. Micciiramaa akka dhoomaa turan. Wanni daleelli kun bar sirrii miti. Hawaasni keenyas maaliif akkana ta'u? Akka inni bar quuqame yookaan sabboonummaan jedhamudha. Gowwummaadha kun daangaa dabuudha. Amma dila akka tunu kana inni irraa quban qabu bar. Nutis amma sirrii hin daleellu. Bakka hin taane namitti deema. Aboo qoome qoqo. Egaa hattee dhufte booda ati akka nama nama takka Ta'uus rakkadheeti nati. Aboo kana Aristootil maal jedha? Rakkoon bakka nama mudduun beektu. خلق الله البشر في أرض الحبش. أسد لا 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 أدو دغا فيك نيوز خليسي أدو دغا لا وان نمي غباسو. هم ليه هندت ديمت؟ خجباتي غا خجباتي قبضي قد إسلام درانو خلوغا خنا. جلك ما برات هو فيسبوك مان وانت مال بيدسا. Nuti bar warra biyya qaddamu jiru bar. Addunyaa tanarra bar information jiru guutumaa guututti yeroo sanitti uummataan geenyaa bar. Laaliin siin jee bar waan namni gabaasu waan likkiidhaa kana wali fake news hunda wali qabdeeti gadhiistaati bar. Boo kun kijibaa bar. Maaltu kijiba keeti kijiba. Ati waan feesbuuka waan takka hin beektu bar. Kalee sii banee feesbuuka. Kalee maali? Eengataa sii banee bar. 3000 friendii 3000 jiru sana anaaf laayikii takkaa bar. Dhugaasa ati fake news maa gabaasta kun biyya shoora keessa jirta. Sheekispiir waa'ee kijibaati irraa gisee haasa'u maal jedha? Nama kijibu hin amanin nama amantutti immoo hin kijibin jedha. Ati waan akkanaa maaltu kunuunsi naqisa? Chaayoo taateen siin hojjeta na dhoyta. Aboo waan qal'aa kana dubbisiin gaa. Gabbaasii gurra qabeetiin manarraa gabbaasa. Mana kanatti hin qabu qoy bilisummaa. Pilaatoo maal jedha waa'ee bilisummaa? Kitaaba kee dubbisii jedha. Aristootil yeroo inni fi uummata Giriik waliin qabu maal jechuu ni ture. Annuun qoy asitti hin dhaga'amu mana kanatti. Boosaa bakka kana maal dubbisnaati gurra qabeetiin gabbaasa yookaan. Waliin dhabinaa sanarratti. Walumaa gala fake newsiidhaan fake newsii daleete Sheekispiirii si hime dhume. Odeeffannoo siin jeessan kun oolaa. Odeeffannoo kijibaa agarsiisuu dha ammas. Ati akka namatti bannu. Odeeffannoo kijibaa waliin qabdee. Ati dubbii bara narraa qabde malee. Ati dubbii biraa waliin haasa'u hin jiru. Amar siin mee barsaa'e. Odeeffannoo kun agartee fake news dha guututti. Ati akka Akkuma odeeffannoo fi gaarii sana agartee. Akkanumattuu nama banuu qabda bara. Baballi biraan jiru bar waanuma tattaane waliin qabdeetuma gabaasuudha. Ati Nama beekamaa tokko bara. Beekamaa Nama follower 66 qabu bara. Followerri dhaggeeffadhu followerri ati qabdu hin jiru follower feekaatu hin jiru. Ati singulul godhaa bas. Alqesaa hin baasaa. Waan hin anjoo kana maal dhageenya? Rakkoo ati qabdu maal? Waan hin anjoo kana maal dhageenya? Fake news waliin qabdee gadhiisuu nurraa dhiisii bakka. Ati rakkina biraa maal wanni Bakka. Ati waan ati simeetiin jira. Waan akkanaa dhiisuu baannaan bukkeen sirraa kaasa. Waan kana Ijoolleen sabiyyuun rabbashamtiisa. Maaluma rabshaan isaa. Mana danda'amu tola fuula sin ta'in. Bo'aatti na dhiisee waan. Nabeetaan maalaati lammii biyyaa miliyoona dhibbaa fi kurnan keessaa nam tokkoomi dhimmi biyyaa si laallatu maali tuffiin gadhaappuun hojii haadha. Jooseppe Garibaldiin bara 1850 keessa qabsoo Xaaliyaan galmaan gahuuf maal godhee ture? Uff saan nu qotee boon hin deemu. Rakkoo qabdaa tuffii qabdaa. Sultaan Albarsanaan akkam jedhu. Pirojektii xiyyaa fi wareegama kafalu jira. Nama hunda kanarra qabeeti yoon irraa dhagaan jeetti himu jira. والله ما نخني أسد أسد واي بوابيتي في واي وراي جماعة أرسطوطل مال جاسي أبو خلوص التكاد ما لسادا كانت هات الأول ما كان عزوتا فلسفي غريكين كوانا كان سلا أكان ما فهم ولد دريس سلا إيش Piramid. Kan amma kun piramididha. Ibrahim. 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 Kun ammaan tana piramididha. Piramidii jechuun maali? Uummata Faaroos jedhanii uummata Fir'aawnota durtuu mootaa fi mootii fi mootittii isaaniitiif qabrii akka piramidii. Samii nama kanaaf maqaas ta'e. Maal rakkoo qabu bakkum isaanii kun yoo kanaa si kaase. Oh no! Piramidi maali dura? Riba refu juub na hafta. Barumsa be! Barumsa be nga. Aha. Walakkaa tanaa eenyutu muree xalayaa? Ibrahim, Ibrahim. Ammoo maaliif kaaste? Fardii fi si kaaste xalayaa eenyu keessaa muru? Aboo deemite asit gaafa duusaa. Fuula dhibbaaf soddomii. Asadi reefu tana lalaaqu ture amaltiin si beeka. Waan paara paaraa mini waan hin jenne taate asadi isa lalaquun horkee asit gaafadhu. Eenyu jidduu mure? Asad gaafadhu asadi dhuguun. Rakkoo keessa qoy beekumsaa fi ilaalcha akkam qabdan. Dhageeffadhu waan isin jedhu asad reefu isaa lalaaqu harkee asad gaafadhu na dhiisi sirraa rafuu hirriiba na du'aarraa na Maa murtan? Deem gaafadhu asad. Asad, Asad, maal haaba kiyya maa keessaa murte? Aboo akkanumatti akka farda gulufaa namarra seentaa isaan? Maa keessaa murtaa kitaaba Bagaa muree boo? Badda beekumsaa jirteeti. Waa beekumsa beekumsa jechaan oolin hime. Tasgabbaa'ii nama suuta waa gaafadhu. Waraqaa bishaan dhabeetiin bara harkatti rigadhu. Beekumsa isa keessa jiru garte. The Republic kitaaba yoo Maa kitaaba beekumsa jechaan Aristotle. oolin nama digirii qabu takka manuma keessa teessee filosoofii gaazeexuma gallatu kitaabuma dubbisa. Namni beekumsa qabu digirii akka keetii qabu deemee carraaqqatee biiroo seenee uummata hawaasa isaa fayyadu. Nuti dargaggeessa jijjiiruu. Nan darbii deemee achi deemi. Maal fakkaatisa tu? Naapooliyoon lammaffaadha akkamitti jijjiirama Naapooli, Aleksaandar, Maarree, kun kitaaba kee irra jira. Aboo qoy mee qoy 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 naa mucaa kana ittiin. Ati qoy akkam Ibrahim mee waan fakkaatu. Dhaggeeffadhu obboleessa kiyya. Ana beektaa egaa ummaan tiyyaa fi abbaan kiyya makiinaa adagaatiin eega du'an amma sadiif deemnaa mee namoota hedduuti fi mana kana kireessu ture. Namuma akka keessan kana nam takka kan hin kireessee fi akkana na rabba ishee na jeeqe takka na agarre beekte. Sheekispiir waa'ee mana kiraatirraa maal jedha? Dhaggeeffadhu laal dhaggeeffadhu. Ati kun beektee gurna akkanas ilaalu saayiboota keessan irraa xiqqoo adda nama addaati nama waa dubbisu nama sammuun isaallee bal'aadha. Kitaaba hedduu dubbista. Ati kun silaa laal ifillee jijjiirtee isaanillee jijjiiruuf silaa tattaaffatte dalagaa hedduu dalaguu dandeesse beekte. Qur'aana Rabbi lakkisaa jabeenya Islaamaa niin fide jechuun waan huma hin yaaddamne beekte. Wanni adaraa isin juummoo kana booda nama jijjiirame takka taataniif nama guddaa taatanii rabshaa keessanii fi waan nama jeeqan kan akkanaa dhiistanii fi beekteemi kanumaan isinirraa barbaada gara. Hay, hay. Liqii siraa qabaa kiyyaa kun. Torbaan lama dura irraa fudhatte. Ati ginnuma xafasha bu'aa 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 ati xafasha kiyyaa. Torbaan lama dura agarsiisni kana naan jettee. Waan guddaa godhe asirratti. Torbaan lama dura irraa fudhatte. Nidaa! Haga yoom salphina jogolan uummatti kana keessaa yoom baana? Nama barate. Maarkeetingiidhaan digirii duraa qabda. Ati immoo barumsa illee barachuu baate makiinaa konkolaachisuu dandeessa. Makiinaa konkolaachisaa galii siisanitu maaliif hin jijjiiru? Jiruu tana keessaa yoom baanan? Ati hoo maastareet qabda. Waan takka garuu dalaguutti hin jiru. Jiruu warraatirraa, jiruu biyyaatirraa abdii murattee akkanuma taa'u jiru. Halkan takkatti gidee maskiinni afur jalaa gooteessa jirtan. Yoom baana salphina kana keessa akka dargaggeessa maal dalagu jira nuti? Galatoomii Mahammad. Gallakkisi. Ilma kee maqaa Mahammad baasuun qofti faayidaa hin qabu. Akhlaaqaa fi jeenyummaa Mahammad irratti ilma kee guddisa jirta. Yoom baana akkami yoom baana haala kana keessa Adam itti buufa salphina jogola salphinaa kan uummarse kana keessaa yoom baana yoom baana yoom baana. Ahmed, maal taatee kana yaada keessa qotaa? Waan dur keessa dabarsine yaadadheetiin jijjiirama Rabbiin amma nu jijjiire kana sammaan ajaa'iba Rabbiidhaaf galata galchu jira. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Alhamdulillah ammas yeroo gummuti mukaasaa dalagaa barbaaddanna. Dhugaadha jijjiiramni abbumarraa eegala. Abbaan yoo jijjiirame Bichillee jijjiirama. Kai kai. Projektiin tiyyas galma geessee jirti. Alhamdulillah. Guyyaa gammachuu. Maashaallah. Duraan immoo ati gisee silkiin bilbiltee hedduuta kanas deebistu beekeetiin ture akka. Akkamitti hojiin ta'e? Gaariidha wallaahi. Nutis akkuma keetti kanatti amma jijjiiramarra jirra. Ani amma kun irra ganama yeroo takka qofa kan inni harar dhaqee ol deebi'e. Makiinaa ooftaa. Abbaa duulaa takka qabeetiin sun fayyaa isaa yoo fayyaa tokko ijaa rabbi haa qabu. Isaan haa kanneen kasaatiin dalagu jirra. Ijoolleen gosa ijoolleen eessa jirti yaameetiin ture maal ta'a? Anuu bara wanni na tursiisee tokkoffaan kana wajjin dhufne jennee turre isaanitti deddeebisee yeroo hedduu takka bilbileetiin ture. Ahmed tokko isa biiroo waajjiraa kanaatu biizii godhe hedduu takka. Isa biyyuma akkasitti mana godhu ture saniitu mana keessatti akka nu jeeqaa jaartii wajjin yeroo hunda walitti bu'aa akka jeequmsee ture saniitu nu jijjiiramee. Ahmed jijjiiramuu danda'e Ibrahim tokko. Ibrahimis ni dhufechaa ture inni qullee taatanii inni amma dhufuun qabu. Salaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awo biyya Awo Shakespeare wasani. Nagaa. Awo wallahi. Shakespeare fakkaatu. Awo maal samiin guddaa. Maasha Allah maasha Akkam jettee hojii nagaa. Wallahi bareeda maasha Allah alhamdulillah. Isaan turi yaada dura. Waa'ee kanarraa si. Jijjiirama guddaa argine. Maasha Allah maasha Allah. Piroojeektiin akkam gootee ilaa yeroo ta'e ambassaa. Leencoo bara duraanii. Galata si beekaa. Akkamii hojii? Wallahi safi. Bareedu. Maashaallah. Awwa hedduu takka baranii. Maal goonu wallahi hojiin akkana waliin nu qabdee bakka iraftii nuun jirtu haa alhamdulillah alhamdulillah. Kun hundinuu kennaa rabbii irraa alhamdulillah. Akkana tala tala. Wanti jira ilma namaa ta'uu galata galchuun gaarii. Obboleessa keenya kun har'a nu bira jira. Jijjiiramni har'a jiru kun eessarraa dhufe jijjiiramni. Halkan seenee halkan seenee. Khayru inshallah khayru. Halkan seenee ilmi namaa wanni guddaan walii godhuu qabu yoo dandeesse ijaarsa. Tokkoffaa irraa wanni eegalu ilmi namaa takka yeroo wajjin jedhamtu nasihaa walii ta'uun gaarii. Wal gorsuun gaarii. Waan sirraa fokkatu waan sirrii ilaaluun gaarii. Sanii guyyaa sanii lakkoofsee yeroo kun irra argamu sadarkaa kana irra gahu. Alhamdulillah. Fedhii rabbii malee waan inni godhe hin qabu. Mee isinitti seenee seenaa ta'a nyaata. Yaa ajajan. Saahiboonni kiyya afranuu roga adda addaatiin hawaasa isaaniitii fi islaama tajaajilaa jiran. Asad shufeera hawaasa bobbaasee galcha. Ibraahim maarkeetingii eebbifameen hawaasa tajaajilee dhiheessii meeshaa hawaasaaf dhiheessa. Ahmed waajjira keessa dalageeti siyaasaa dur afaaniin haasa'u san amma gochaan keessatti hirmaatee hawaasa isaa tajaajilaa jira. Anis filosoofiin eebbifame ilaalcha namaa jijjiiree hawaasa kiyya tajaajiluutti jira. Roga afur kan adda addaa jalatti islaamummaatiin tajaajilaa jirra. Yaa Rabbi galanni keeti. Islaamummaan wiliidha roga cufaan dagaaguuf teessi.